Duniyaa haraamaatii fi kijibaa dhandhame. Jiruu nagaya qabdu warra halaalaan jiru kulli diigaa jira bakka jiru. Hagamii hagam namni gadi dhiise ma dhagayan fuudhee osoo hin dhagahin gadi dhiise ma bicha wal badani ma dhagayan kun gad dhiise. Yoo dhalaan deemu marti niitii namaa ta'e mi'aan niitii halaala akkamitti argama? Yoo dhiirti deemtu guutuun dhiirsa namaa taate mi'aan dhiirsa halaalaa ka waliin mana galanii akkamitti argama ikhwa? Yoo haraama rabbii irraa guute haga dhiitee da'otti galtuuf qalbiin si dhaabatti. Akkasuma isillee yoo haraama rabbii irraa guute haga dhiitee abbaan warra isii galuuf qalbiin dhaabatti. Kuni ka mi'aan tokko hin jirre ka halkan bineensa jalaa manatti dacha'uun bichaan walitti nama qabu dhiirsaniitummaa miti. Ikhwatii wa ahibbatii fillah, alaynaa an nattaqillaha subhaana rabbii keenya sodaachuun nurra haa jiraatu. Na'am. Walaa tudkhila ahadan illaa biridaa. Akkuma hayyama isaa malee manaa bayuun hin taane mana isaa kanallee nama tokko jaalala isaatiin malee seensisuu dhabu. Dirqama hallanyaan isii qabatee isii irra jiru haadha mana nama tokkoo niitii dhiiraa haadha shanee isaa hayyama isaa malee manaa bayuu dhabuu waajiba isii irra jiru. Yoo inni hayyame haa deemtu. Bakka hin dhaqa jettee isatti himte saniin ala khaxwaa takka bakka biraa ejjechuu dhabu. Allahumma yoo adaata ittisaalaataatiin bilbiltee moobaayilaan bakka an hin dhaqa jedhee hayyama sirraa argadhe san warra ebaluu haadha ebaluuttu fayyaa hin qabne jedhanii goree dubbisa moo hin dhiisa haa jettu. Eenyuun jaalachiifti haasawa kana? Rabbii keenna jalla wa'ala. Takka dhaqee ollaa kanatti osoo hin dubbifne galaan himan taane. Takka dhaqee ollaa kanatti osoo hin dubbifne galaan himan taane. Hayyama isa gaafattee manni waluma bira jira. Dhufeellee na dhagayanii akkam tayaa jettiin lakki rabbi naa dida manatti naa deebi yoonni jedhe da'otti haa deebituufi. Shul makiinaa ofii buutee gara mana waan isaati re. Waan caalbaasii fi qubaan teeti jedhanii ni miti. Murtii rabbiitiin ta isaa taate re. Xayyib dubbisi kaa hin ko'oomadhe malee Abdallallee waan keessan haasaye jedhiini itti naa himi je'an. Yoo gandi suni ganda nagayaa tahe ganda dhibamaa isaanii gaafachuun dirqama hayxii islaama irraa qabdu tahee isaanirratti argame goriitii dubbisi. Abdallallee hin ko'oomate malee waanuma keessan dubbata jedhiini yookaan achi gahi miskoola naa godhi jedhaani. In dubbisa inni illee hin dubbisiiftiin. Shul mawdu'a biraa keessan seentu hasba dargaggeessa jiru mana kana jirutti kashafamuun dhiira mana kana jirutti kashafamuun affeerraa laaqanaa irratti dhufanii gattarii waa nyaadhu jedhanii dhiiraan walitti duuddee niqaaba fuularraa orrarattee yookaan bareeduma ofii ka rabbi keeti isaan jedhe mulqattee dhiyana kana nyaachuun la laa abadan. Leesh li'annahaa mutadayyina intala shar'ii rabbiitiin bultu waan taateef. Yoo warri buna dhugaa jiraate qalbiin gattaree haa nyaatu booroo warraatitti afaaniin qabdee akka qalbii warraan cabne shul gara mana isii. Leesh li'annahaa takhaafu Allaha jalla wa'alaa. Ija rabbiittu na arga jettee waan rabbii ofii sodaattuuf jecha amrii kullii keessatti.